akkaataa jiratti sanatti fidannu yaa naayyemmaa dabbal asli na dhagay fadhu yaalii tokko yaallu dabbal dubbaddu urcaa na dhagay asliin dhufuuti deeme nuti dhufneeme tiktok nama tokko gubaati asli haa gubatu fadhu kabbaa fadhe haa gubatu nama hundaafu gorsa taa'ee eegas booda dabbal dubbaddu abshir daabbo wanta kan godha kanan taane immoo yookaan immoo dhugaan dandeetii gaafa qabattan taate fuudhaa telegiraama keessa geessaa wanta keessa geessaa an dhageeffadha an amma yaalii isatti dhaqee ani tarii nan kabajuun beekaa akkuma nama tokko dhaqee mana isaa jalaa lakkoofsa tokko lama barreeffadha ilaallaa achi booda deebi'ee waan biraa irratti haasa'u na bakka. Ishi ayya dhageeffadhu kuusaa kuusaa tokkoffaa irratti wanni isin hubachuu qabdan inni akka jennaan caljii booti magaalaa teenyatti oofije magaalaan isaanii tuni akka waan gartee magaalaa irra qabuudha yookaan wanni kun isaa tamacee hinaaffaadhaaf waan kana keessa namni dubbatu itti fakkaatti tokko naa qaban mucaan jinniin hoggaa akkana jiruun lammaffaa irratti wanni kun eega isaa tahe eega magaalaa taatee gartee inni akkas jee akka waan nuti isatti hinaafne eega rabbisa fakkaatte. Rufu jira beda. Aye bayi hotu jin kado mal re tufin akkana. Yalla aye ba. Ay tufin akkana mana rabai hojin kayo ni ferra berfe. Bo daga me wanta kata. Obuni ferra be hojin arma beru fuda kamana ta bale siam mujrani jenne ni ondinu ta sole kawane aslu ka kanne. Namni siamu no wanta ka ane. Ayo media hana kana se goda mal gota. Khabaja namni si khanne siamun. Lali kurcaa kiyya isin hundinuu dubbattan ititi mee waan takkee tana sammuu teessanii qabadhaa. Sooshaal miidiyaan kun nama hundaafuu dirree wal qixaati. Namni hundi carraa wal qixa qaba. Silkii qabaattee kaardii qarshanii ittiin deenyaan. Oliin galchaa eenyu dura bu'a galchaa wantoota inni qabdanii keessa. Namni tokko namni bee jiraa galchool. Galchin wal keessa galchin. ergeera Asliin dhufee hayyaa galatoomaa dabbaan dubbadhaa bakka hayyaa. Dubbadhaa wala kee siin dura guddaadha dinaal siin nuka siira dubbadhaa rakkoon qabu. dafa fidino. Yaa boo aboota miila sidii dhuftee yaa mucaa fidinaa. Dheengaddumaa bagarabbis jaare jaanii gurbaa gammachuu ta'e gartee biituu guutuun si gammadu jirtiiti maali oowwiyati biyya keessus gubbaarra. Maltu mamemma. Maltu mamee jaasaboo hay wali qabdee firraa yaasaa hoggaa ittiin ijoollee kun akka namoonni kan ta'e qaaditee gooti akkam goggoru jirti ijoollee. Akkam jechuun ammaal godhu jira. Amma kaasii keenya dhuguma san dubbachuudhaaf dhugaadha yeroo takka takka beektaa carraallee ni qabdaa moosinillee harka keetiin numa galaa wanti ati jettee si milkaa'ullee numa jirti amma duba ijoolleen tun hoggaa achi gubbaarratti gartee akkasii mana kee keessatti lafaa kaatee huccuu ofirraa baastee kafeetu gootu san ati gaamma nama dhiyoo tana bultii jaaralleedha wanti san sammuu teetitti dhibbaa dhibba sirreettee ni amantaa amma asli. No wanni beekuu qabdan ani waan kana garte. Waan kana gartee Jinni nasi gina firoomsaa jinni dhaa olbee jira kaawwantii qajeelu. dhufu jira ammaan tana bar mana cufee dhufne ara wajjuma jirraa qabboone. Firoomsaa na keessa jiru sanii bu'ee keessa. Firoomsaa ol deebi'a. Firaamsaan jiru fakkaate dhageeffadhu. Ani jechuun waan kana ijoollee yoo hojjetellee manni itti hojjetame mana kiyyaa ta'u malee anaa miti abbaan hojjechiisaa jiru. Abbaan hojjechiisaa jiru anaa miti. Mana itti hojjetameetu mana kiyya malee ani edda qofa gartee tasa dubbadee gartee sagalee sanna waraabanii beeka malee namni hojjechiisutti jiru nama biraati. Amma manni dhugaadhaati manni mana keeti ka godhu jiru sii miti. Ammoo namni haala san mijjeesse si akka taatanii amantaa asli namni akka ijoolleen san carraa guddaa harkattee achi gubbaarratti akka feetu taatu haala mijjeesse ta'uu amantaa ammaati. Mee oguu takka kana dinaa ol. Okay. Oguu takka naaf si asli kee. Ta duraa baggaan gaatiin akka bajjusee harkee maali biree fullee siyaameetiin itti jechumaan waan biraatti kuttee amma dhuftee galatoon minda fa'aata rakkoon qabu. Yoo rabbi nu jiraachise siichi waliin jiraachuu teenya umrii dheeraa waa'ee duratti waliin dalaguu teenya uumaan qabu waan xiqqaadha. Mee dhalaa mana keetitti cufaaf nama meeqa nama meeqa. Namni huccuu baafatan jiru haa takkaatu ija xiqqishoo handhuura tana irraa waa wal saaqe malee baafatan jiru. Eenyu maqaan si?
Hin beeku moo ijoolleen afaan Somaaliitiin barreeffattiituun wakalashoo jettiituun maqaan dammoo. اوكي هاي جرى ورس غبا يرتن ديفما ناغدا ستيب خنا ديمنو يو سنيتي ولي قلت ديم نا فان كان يو نرددن توف دبال اوكي توكوفا اصلي دا في جنين اكونت كسلي تنا اكونتي فروم ساتنا تو اكونت جنين تنا تو اسلامن كيسنم تو كوتا بكتا كاوان جرتني فكان تو كوتا كبوتا نفودو توك لما فا اصلي هذا سرقه دين اي وجنين فجر جنين بيغا يا من دغا فياتي هايا Nala isin gaafadhu anuun hin beekaa nama sadiin barbaade. No nama lamaan barbaade. Nama lamaan sannaa fidaadha. Jinniidhaa fi asliin ni dandeessan ammoo. Dooktar Loob nama jedhamu sanii fi caaltuu jinnii fi aslitti hin dhiisa daqiiqaa takka. Ijoollee san lamaan naa fidaadha. Wayiin gaafadha. Dandeessanii? Nyaata sibiilan hojjechaan hin beekaa. Galchuu miti dubbiin qooyi akkatti ol fiduu ijoolleen ture naa beeka. Anis barsiisatti namaan godhaa beekaatiin isaanii ni malee. Isaan lameen qofti miti bardabbaa shamarran biraa jira. Anis qooyi anaa jeebra. Koomentii ilaalluu fi isin kennitan boodarratti dhufan rakkoon qabu. Garuu anamma isaan lamaan filadha. Baay'ee bajammaraa gisee namni waan kana abbummaadhaan eegalee yoo jiraate Dooktar Loob nama jedhamu sani. Kophaasiillee mucaan sun baay'ee kophaasiillee godhaa turte. namni kun jinnii mitiiti hajinni ol galchaa kaa. Jinniidha akkamittiin kasaa qitan qabu jiru mana fakkaata. Awwaasumaa mi? Haree fuutii miti rakkee kasaa guddaadha. Akkasii buusi. Buusaa yoo. Jinni nutti Okay. fakkaata. Khadiroon saati miti kun khajinni ti arkon. Okay, firoom saati jinnii dubbisaa kaasin eenyudha. Jaran Akkuma namuma takka ol galchi dabbaan namuma takka qofa. hin garree bari isaanumaa turaa kame. Birootti jeerga dheeraa keessa. Odo. Waa hedduu jira dabbaan waan wajjaasu hin har'a waa hedduu jira waan wajjaasu hin dubbii qubna garaa Hoi jinni dinde walaa. Dooktar Loobii fi caaltuu naaf fidaa kutakka. Ijoodha jedhee lamaan kun. Asliin amma tana ni danda'a amma mana isaa keessa Asli shirti naa godhi. Dooktar Loobii fi caaltuu shirti naa godhi. Aslii deemee yaam. Obboleessa waan akkanaa irraa siin beekuun siin jee. Jechuun ijoolluma gootaa jiru. Asli caaltuu shirti naa godhi. Asli jedhee dandeessaatti shirti naa Milkeessa firoomsaa ol naqi firoomsaa Obboleessa waan kana keessaa namarraan beekuun siin jee. Dhufee jira. Amma dhugaa ichaa jira. Amma dhugaa ichaa jira. Waan kana namarraan beeku manaan mana kiyya malee. Wanni dasii koo qaba. Asli naa keessaa Asli dhiifama akkaan jeeti ijoolluma sana shirti naa godhi kutakka. Yoo na dhagoo jiraate. Takka qofa qoloo waliin qabna malee ta'an hin qabu. Caaltuu fi Dooktar Loobiis ni qabda shirti naa godhi isaan lachuu. Abaan bacaaltuu ateetu tanaa hundee horan. Loobii saniin. Caaltuun ta jinnii wajjin waan san goote ta jinnii wajjin goote jinnii wajjin. Wallahi asan hin beeku. Firoofaa gaafadhu firoofaa Okay. beekatani. Firoomsaa Firoo goota gaafadhu jinnii kennu. firoofaa beeka. Okay. Firoomsaa guutaa kamutti firaa kaase. Oh, maate dabbaa. Firoom jinniidhaan caaltuu nuuf iti jin caaltuu. Aywa, ayye. Dooktar Loobiidhaa fi caaltuu. Mee caaltuu yoo sagalee gara takka barreessu guutaa. Caaltuu fi Dooktar Loobii keessa namni sagalee jirtan. Dhalaa biraata waan san keessa guutuullee maqaa isin natti himaa yoo sagalee jiraatti. Dooktar Loob ni jirti? Dooktar Loob mee takka barreessi? Bojini. Eeyyiwa goota tokko naa bara kanatti goos. Okay, qoy. Eenyu wajjin jirtan? Eeyyiwa. Qondiira Habibi qondiira. Buusee kana. Hundiira? Dooktar Loob mijaali barfuul. Okay. Fahamishaa mutu godhe guutaa fahamishaa dhageenya rakkoon qabu sagalee kee deebi'u jira dhiifama. Okay. Intalaan baana tantalaa. Qoy ni barbaanna ni jirti. Dooktar Loob caaltuu itti fixxuun amma dhiisi itti fixxuun haara yaatu tun haara dhufte. Hunda ni beeka bara listiin harka jira bara. Tun haara dhufte waldaa tun haara dhufte tun haara waldaa ni beeka hundi si harkutti jira haara. Okay. In kofnina waldaa illee nu gara kofnina.
Hari untuk itu tepat. Atummaanu ijoollee tana hordofaa jirta kaa? Fiidooniin argaami amma haadha waan kana fidde caaltuu fi dooktar sani oduu dubban. Amma furmaata jiru carraa walii hakkannaatiin namuu yaada mataa isaa dubbatu. Maal furmaata kam gana himata baduu yaana gana himata baduu yaana wallahi himata badee wala kana jiru wali seenan dabala. Jinni bira jirti jinni manatti banatee asii huddoo ol qabu jirti. Kee jirti asitti Dabbal dhageeffadhu abbaan dhalaa sasseefitu illee danda'u. Jinnidha. Abbaan beekus jinnidha. Loof akka ishee Jinni mana baratee jira malee. asii jirti laa asii jirti kuttee jirti wanti karaa biraa. jinni mana baratee jira nanji. Mana banatee jira. Okay. Asli lagi dah masih ikut deh. Dabbar laali tajinniin beeku tokkoffaa irratti tajinniin beeku jinni Kau yang kita ke from salah kita ini biar komiti. Asli library jira modern jiru. Jinni library. Woi dapat from Samprera. Baju ni from Samprera miti. Azam. Kata nabi jangan ber. jarrib Azam. kana waan guddoo godheetti Oi barra kilaasii biraa jira. Me kamera tikam me kamera tikam. Koi. Fadho jinniin bar gabaabumatti kijee addaan ajandaa kana dhiisu lubbuutii yaan dhabaa jee bar. Lubbuutii ya dhabuutu irra na jira jee. Jinni koi me. Halo. Maal godhu jiru? Dabbar maal? Mali jirta. Taa'aa jiru. Hai, asli mama ni cuma cip dia malah sikot. Dabo kana cu. Awal jinni mana cuma cip. Dera kenya lagi pada. Lala ambar mana iwan tampan yang buat live di jalan namanya. Oke, kok account kita kau sertai ni pernah account kita kau sertai. Wallahi billahi dabbal amma laayifiti yemmuu yoo gartee nama sadii baasee dhufe wallahi. Adira kibar nama uddu fide mana simi ni bro namni fura kon ko nama asti uddu. Jechuun sanumaa wanni feetallee yoo fidde atireefoo hangana kabajju minaamin etteefin jaabar saniif sin jee. Adira turte kuno inni waan sirraa maadda lageu. Si baasee fitu kuti. An sanumaaf sin jee. Lala fitin kunne wallahi no dura lun kunnen. Jinni account kita Jinni account kita kau teeni asin nu garsiisanii Kau account kita jinni video baru dua sertai. Kau tu atul masih di berapa pun tahu kau tu jinni. Olsen. Yalla aye. No, ifgal kita itu modal ni ifgal cakap ifgal. Ergal. Dab. Awo belum sama sebenarnya jadi wallah. Selasi una garro. Inna lillahi. Salphataan nuti. Ambar ok mudratan sini me dapat. Jinni Olsen. TikTok kan sini. Video kota mas, anak tak beta. Anak sentuh video. Taka tu. Taka ifgal kau modal ni jadi ifgal. From sana ke ifgal cuma. Dapat dua ye. No nangkan ini dabbar. Dapat dua ye. Oke. TikTok kong kabasun ko beti ber. Ini dia kok. Account tim makeup besar. Siapa kan gimana? Indin ni siapa kan igal cium kijiba. From sama. Ifgal. Wallahi billahi jira dia mujira wallahi billahi lah. Ifgal siapa TikTok sabi devi. Support tu nasi kecil tu kota tu mantak sabi devi. Ayah bayi kau tu kah? Nusul jurang jangkut. Oh jinni live bira jira nama di. Wallahi TikTok kita jira bo wai mata tu wai. Wabo jinni TikTok kung kijo mo kait. Apa TikTok eh? Kunen. Kamu? Namni kunen. Kunana. Mahal sosam na sa banecho. Mahal sosam na sa. Kunana jinni. Bau jinni nun tabat tahu? Tabaa miti liivii osoo wanni kun ijoo irraa bee malee wallahi asii wanni jira mee qoy yoo itti seenee utaalee diimaa tuqeraa deebuun dhabu yoo ta'e malee qoy. Mahal sosam na sa bo. Anasin dia mal tu. Anitti dhufna. Opsi. Apa? Nah tidak kerabat.
Qoy ni ilaala. Awoonni ol somnuuf hin jirru. Jinni mana cufadhu kottu. Namni ni jira. Firoom saa jiru jiru. Anni jira. Anni jira. Ni jirti. Bootaan ni jirtu naa gabbaa Ani jira. tursin. Kunoo liifii nama banamu. Okay, ayyaana bidiruu jiru goobas. Fayyaa Liifii ta'e. nama banamu jirti. Okay, ayyee hin jiru hin Kunoo jiru. liifii nama Milki, shabaqaadha shabaqaadha. banamu jirti. Milkee isaa shabaqaadha dhiisi. Shabaqaa akkas godhe. Milka isaa guutuu akka liivii keessaa waan akkasuma ta'a shabaqaan dhiisi koo yaadufu. Shabaqaan akka liivii keessaa waan akkas godha. Okay. Ol deebii jingaa firoomsa amma. Bee amma mata magalee bee. Injiru ree na bira injiru ree milka isaa kunoo laa. Mucaan maal taate? Injiru wallahi na bira injiru. Gastii hojii kaa gastii hojii hin amannu. Bilkeessa mootirree. Firoomsa gastii hojii. Wanta laal dabbaala kamtee ni beektu. Kamtii kala mataa oo tirtoon isaa laayivii namaa jala gadi naqu. Ogga irratti shiw jee jalaa baasa maaliif jennaan shabaqaan jirraa darbe laayivii irra. Okay. Aboo jawwaalaa sin qabu dhuga feesanii gurbaan jawwaalli taargaa qabu jawwaalli baatee koo appiin irra teessu. Appii irraa. Awo jawala sini binnaaf qoy mee ni binnaaf. Ijoollee sanii fillee wayi binnaaf naa yaamaa ijoollee Somaalee san. Anaa waa bitaaf. Ni bitaaf waan isin feetu. Milkee isaa mallaqa qopheessi. Aboo kurcaa kam jette? Waatti binna. Ibn ijoollee fi sooyi goona. Jinniin kana kunoo. Hatu kun isaa. Waa goonee fi tumayoonii fi kunoo jin kana ijoo jinniin laala amma dhufe Kana jinniin kan nama fide kana. amma dhufe Okay. laala kun jinniidha kunoo kana laa jinnii kamma kana Kana kunoo. Okay. Okay, ammani amannaa miigaa? Wai. Xiyyaarraa bee bara aappiidhaan fayyadamaa mi zeeyiniyan moobaayilii fayyadamu. Okay. Ani zeeyinii fayyadamaa mi zeeyinii aappiin irraa bee bara gaduma seenuu wayi akka waan hin beekaafe akkam nagaa fayyaadha hawaasa keenya akkam jirtanii. Mee as baa isin lamaan oguta akka as baa. Mee as baa. Dhaabba sibiiraan hin deema. Ah. Ah. Amma isaan lamaan qofaa yakkama moo anilleen shakkamaadhaan garuu Itti daballe, itti daballe. Itti daballe. koo jedhama keessuma kan deebisa awwaabbaa Lagi lagi as keessa mataa. shakkamaadha. Lagi keessa mataa qabal. Maarra koo. Maarra koo maas taata maarra koo qabu. kabajaadha gubbarra taa'uun rakkoo miti Kai gubbaan sinaa yoo obboleessa na gubbaa irtaa. Mataa yoo gubbaa irtaa. Hai. ayyaa rakkoo Okay. Abo. Ya. Amma wanti kitti kumaan sa kana daga. Oguta kamutu na godha isin milkeessa fi eenyu asli laati. Eeyyo. Mila jinni kiyya Dr. Loob nama jaamuu fi caaltuun tala jaamtu naafiti. Sheerti na godha. Caaltuu nama jaamu anumaatu dhaabbadhu jaanta waleef dhaabbatti. Masulummaa isheen afurtaanis. Tan doktor No, Loofi wanta kan ilmaasii gaafadha. waan nangeen qabu. Wanta kan kaawwadha lakkee haa dhuftu na biran. Isumaa dubbisuun fedha. Afaan Oromoo Torloobii kan dhiiraan baay'ee. talalaa hin beekan. Talalaa Okay. sana hin beekan. Ayyee caaltuu naaf fide. Kun mana asli faadha malee tammoo jinniin waa bilikirraa godhe caaltuu dhugaa. Nuni Okay. laayee dhageeffadhu sun laa sannuma katti dabalameetu ol baase malee ol fakkeesse malee duraanumaa otti jirti sun. Daraartuu Tuuti jirti niin beeka summaa dhageedha. Yaa saniin beeka anuun hin beeka. duruutti jirti Anuun hin beeka. nuti dabalamee ajandaa waliin mul'atte malee summichoon ani bira. Okay ayyee wanta natti hime ayyee caaltuu naaf fide ayyee. Okay ayyee. Haaltuu fakkeenyaaf asirra yoo fiddeessu maal jettan
Fakkeenyaaf ammoo yoonii bikaan handi isitti nu marii. Jinni kiyya gutak. Caaltuun nama hariyaa miti nama namni hundi beeku namaatis beektu kanumaas gubbaa gaafa lolaallee waa arrabsaa ture. Tanumaas gubbaa huddus illee mul'isaa turte nama miidiyaarra dhufuun taanee miti haa dhuftu nufi diga. Maarra koob. Utollee fi san bara asirratti tokko dee bara ammaan tanaa dabbara asumira tokko turseen hajji. Amma dalii akkana gare amma. Meeqoo yaa kaasina gutak. Caaltu saniin barbaadama dubbii caaltuun fedhaa nama isirra. Jinni na dhagoo jirtaa? Adeero. Shabaka isaati yoo? Shabaka dha amma dubbadhu jiin. Jini dubbadhu. Meegaran taaptaa illee godhaa guutaa koppiiliin illee godhaa manni warri hin qaban fakkaata. Shabakaan ni jira firoomsaa kiyya. Wanta kan fayyadamtanii isin. Naaf inni moo moobaayilii irraa qaba. An shari'aa lamarraa hin qaba. Garuu naa dalagu aappiitu irraa duraa bu'a. Zeyni irraa qaba. Oyi miskiina kiyyaa darbee jiraa'u. Asuma firoomsaa biraa dhufu dabbaa lammaan tana jarraa biraan qabnu. Okkee kanumaan kottaa firoomsaa okkee keessanuma kanumaan kottu jiru. Namni hundi keessan koppiilii godhaa. Jinni qoota. Nagaa. Koppiilii godhaa. Jinni kumaar. Okkee sanii kojjin. Ayyaasum. Jinni. Jara keenya akkasuma hundi keessanumee koppiliin godhaa kan akka ta'u qaba. Hundi keessanuu koppiliin kana kuma shan keessaa mee. Meerta koppiliin godhaa filis warri inni irra jira wallaahi. Dinaa ol deebisi bilkeessaa. Dinaa ol deebisi. Wallaaleetiin dhabe. Amma dhufe ergatee jira harkutti hin jira amma ergate. Okkee jinni dhufee dinaa ol argeetu jira nuyi. Qoy dhufee shabaka akka isaa didee qoy haa dhufu kottu. Okkee. Aboonni torkiidhaatu na rakkisee ganna darbeensaa. Networkii miti lakki mana kiyyaa rakkoo qaba osoo manni rakkoo qabaachuu baate namni hangi bunaa san taa'u rakkoo manaa jiranii beeka. Yaa rakkoo manaa akka warri hedduu narra jira. Jawwaalee shabakaan zeyni didee. Yeroo tokko taaphaa billee godhaa yeroo tokko koppiliin ishee godhamee pilis warra siree gartan hundi keessanuu manni horaa jijjiiramu. Ookee dinaa ol baga deebitee jinni caaltuu naaf eddamu iftamma ni gabaabsina. Caaltuu waa'umaan takka waa'ee galtin sitti himaa yoo caaltuun badii balleessitan ati gaafatamu kalaas. Isii mataa waannaa takka. Kani nama harkisuu yoo seentela. Caaltuu isin badii balleessitan ati gaafatamu. Suuraa firoomsaa irraa qabu tana takka. Raqamni tokko. Tasiidhaa takka tawara kasi daleedu. Boontuu fiidoo banime. Inuma suuraa firoomsaa ofirraa qabdi. Eetun jaartii firoomsaati. Maashaallah. Akkas taanaaf fagoon jirtu. Awwa ijoolleen na sodaatti fuula qiduran teessu dhiisi yaa waan dhufan takka dhiisi jirtu. Awwa jarana anammaan tana gama kiyyaan ammaa waajee qabu. Ammaan gama kiyyaan ammaa waajee qabu. Dabbal. Oh. Anammoo waa'ee gama kiyyarraa waan jee qabu awwaan kana haluma gartee ijoollee mana kiyya dhufte malee waan kana. Waan jettee gabbuutu miti qoy haa aslee kiyya haa. Yoo xiqqaan illee namaatu. Dabbaan waan mana kiyya ta'uu fi ol seene malee. Kau yang kutaka jinni nam suku kutaka asli jenazah. Abu mangga kutaka Dabbal. Oh. Okay. Asli dapat watakan maaf dabbal ibe. Dabbal wallahi lazim nama ku maaf dibata karta hai wan takatani wade sigalu yo caaltum badi balleessite wallahi na masul. Caaltu Okay, iya fayyada yang garba. Beera tokko illee hin beekon. Beera miidiyaa kan tokko Dr. Loofi baantanii miintoo baantanii tokko hin beekon. Okay. Ammoo namni takka Asli tokko caaltu messenger sinin qabaaf hin ta'uudhaaf waan akkanaan saniin hin jaan. Iya. Injiru kalas. Okay. Okay, asli. Naga. Naga, alhamdulillah. Ati burka ada mau grosa? No, burka. Aslin jolle burka ati, maka ketilen asluma nama bultille kabu, jartin detilen senada, namni heddu nasra sibena. Ya. Kale filen gadda mal goda turte. Arra gara. Abu Habibi awwaya kanarra ammaan tana gabaabsee tuma sii maatii dhageeffadhu. Gabaabsee yeroo takka difama naa godhi akkatti deemnu nutti himtu kaa yoo dandeessi akkuma si gaafannan waan deebiftee Bar jechuun awwaan kanarraa bari ammaan tana gaafatteemi anaatu deebisaa siin deebisaa dhageeffadhu.
ani waan kana keessa mana itti hojjetameetu mana kiyya malee harkaas keessaa hin qabu abbaan hojjechiisee naa miti ijoolleen dhiiraaf dhala wal jala wal seentee ifi wal hojjechiifti sigaadha anaa miti garuu immoo yaani dhiiraa fi dhalaanis ofuma isaaniitti wajji wal seenanii ifuma waan san wal hojjechiisan malee anaa miti. Maal isin maal? Yaani ijoolleen achi deema deemisan isaantu wal goosisa malee abbaan hojjechiisu ni jira. Manni mana kiyya. Takkitti mana qofa. Yaani amma nagaa dhimma dhuunfaati iyyaatiif hin banadhee tasa ijoolleen itti dhuftee itti galtee jamman. Yooni fi badii qabaatee mana keemaa bantaa. Qoy lakki badiin qabdu tolchite dhiisaa jetteeni. Ijoolleen waliin burraa'inaan ittiin dhiisa muudii qabateetiin dalagaatti qote. Wanta kan si gaafadha ati suutii hirtaame? Jaartiin tee mana dalaalaa jirti? No, ammaan tana waa'ee jaartii akka isan fitin bartu namatti. No, jaartii biraan deemu mata kan si gaafadha okaa lakkee naan jiru. Laala mana dalagaa jirti. Mana dalagaa tokko dhuftee buute mana dalaalaa isa? No, ana bira buute. Aha, huccuun siitiif wanni sun disbiri jira mana hin qabdanii bakka namaa wajjin galtu nama dalagaa isii ergu hin qabdu? No, dalagaa namaa ta'u. Jaartiin tee yaasumaa buutu ati mana dalaalaatti? Buute. Okay, ayyee. Anamma fakkeenyaaf manaan jira manni kun mana namaati. Ayyee. Dhalaanis mana kana ni jirti dhiirtillee ni jirti. Nyaata wajjin nyaanna malee bakka nuti rafnu qofa qofaadha si galee. Okay, abbaan mana kanatti naaf ijoollee tana kaasuu waliin qabee waliin taphadhaa naaf akkasuma akkasii miti. Akkas. Yoo mana kanatti dhiiraan takka waliin taphatanii asii wanni takka madde dalagaan nama kanaa akka baduu fi maqaan nama kanaa illee akka inni baduu ni beete waan beektu itti gaafatama namni qabu abbaa manaati miti. Abbaa manaati amma an barbadii qabaatee. Okay, kanaafuu yakka malee dalgabessa keessaa ni baataare. Ani gana mana kiyyatti waan akkasii nama akkasii hin keessumne. Badiin yoo taate manni mana kiyya ta'uudha malee waan kun ajandaa kiyyaa miti. Agandaa ta'uu manatti bantee mana keetti dalagamee sa'aatii lama guutuutti qophaltee teessee kan gabbuuftee mootota kan ta'ee fi ni dhageeffattee fi asii bareessoo kana martin ka'a. Kan amma sumaa godhe shuurii walumaan godhe. Dabbal bakka kanatti badiidha jee qoy kichuu kiyya godha qoy kichuu godha qoy. Asli isin suwwama gaariidha dhuguma rabbitti. No suni gaarii miti sani balleessa jee baran. Ayyee mana kiyyatti asiyaala ulee sun tumuu birrii sirraa fudhadhu akkuma obboleessatti waasi dubbatu jiraanii taasii booda hoo akkam taata. Laa taasii booda ani duraanuu wanni kun bara kala dhufte mana kiyyaatee keessa hin jiru gana nama akkasii hin keessume. Mee wallaahi yoo sagarree laayif irratti waan akkasiitiin. Yoo sagarree ammaan tana yaani osoo bifa yaani nama istaayila kanaan osoo hin ta'e dhalaan ol galtee dhiirtii ol galtee yoo taphatan adiidha rakkoo miti. Normaal akkuma amma fakkeenyaaf mirgeessa abbaa godhan akkuma namni biraa godhu dhala hojjaa osoo hin lakkee. Nama dila kana fiddanii tuma ijoollee ishee irraa baaftee hudduu ol qabdee gamas gamana ji'as godhe achi godhe sayyoo sanatti agarree. Yaani sayyoonii fi anarratti agartan gaa wajji jirraame. Amma gaa miidiyaa kana gubbaadha jirra kakachuun gaarii miti. Okay, waa nu seena ija kan godhe. No, balleessa hin hojjechiisu jaan nama guddaa bara. Ayyee wallaahi waan akkanaa laala amma dhageeffadhu kakachuun barbaachisaadha miti namni miidiyaa gubbaa. No, lakki wallaahi waan akka kana bineelda tokko kana ulii mana keetti hin godhu. Ani hin goosifne harba duraanuu ijoolleetu goosisan jira. Ani bara manuma biyyiin jira. Manuma sammuu baruu na jira. Dhageeffadhu amma waan si galuun seema gana hin hojjechiisu jee yoonii fi wanni akkasii hojjetamte isinis ni agartanii bakka jechi dhiiraa tokkuma bara kakuu garuu immoo hin kakadhu immoo miidiyaa gubbaa jira. Wanni kanaa deebuu mala yaani namni mana kiyya keessa wajjin taphachuu mala. Okay, ayyee achuma dhaabbadhu. Waan kana mana eenyutti dura jedhamtoonni kun? Ani hin beeku wallaahi. Ni beektaa kanatti mana keetti? Wallahi lazim mana kiyyaa miti achi duratti jirti. Mana eenyuti? Yaani ijoolleen dhageeffadhu namni waan kana baay'inaan gartee ajandaa godhatee ofi jiru ijoollee arsiiti jinaan tokko si galee. Alakee kan argee ana waa arsiin argee. Andi maarsiin argee. Yaani shamaraa teenya malee dhiirtii isaan toofu jira. Mana dhiira teenyaa keessaa ijoollee teenya keessaa mana milkeessaati moo mana jinniiti moo mana firoomsaati moo mana keetti manni kun kun duree galamte. Wanni kun xixiqqaattee bar mana hundaa hubannu ma jirti bar. Waa mana kana sanii hin galu. Malee muti dura jammaramtee inje wanni kun kallat mana deebis. Wallahi hin beeku irraa. Okay mana keetti. Okay mana keetti. Wallahi billa
achi dura hoo yaa'anii ijoollee harkaa jiran. Mana sanatti meeyya mana ki dura itti san mana eenyuti? Amma mana shamaraa fattiin harka kan mana mitiyyoo. Laa mana dhiiraa lakkisu amma simoo firoomsaa dura eegale waan kana. Simoo firoomsaa dura eegale. Ana dura amma mana jinnii fattillee harkaa ture. Mana jinnii tachuun haadha fadha. Jinnii okay angilmaa sirra barbaada. Jinnii firraa kaasi irfoona. Ayyee. Manni dura dureessoo. Waan biraa keessaan jiraatu bara. Qoyeeqa waan biraa keessi jiraatiniiti. Manni yeroo duraatiif hudduun dhalaatu nuti mul'ate mana keetti moo mana asliiti. Namni waan kana dura eegale. Yeroo jalqabaatiif miidiyyoo rummaanaa san duututu guyyaa tokko mana reetii xiqqaa sanitti nuuf fide. Arraa addunyaa buraa jedhara. Alaa kulli wanni kun asli dura eegalamte mii si eegale jechuudha. Na duraas ni eegalamte. Alma si fi jinnii fi firoomsaa keessaa hin baadhaan dorgommi sidirraan jira. La mana firoomsaa barboo edaa mara kalee ergala sababa kichuu na jala dhufeenii mijoo duraan tataa. Okay sadeen keessaa mana eenyuti ayyee mana firoomsaa mana asliitii fi mana kan kee sadeen kana keessaa tokko naa yaame eegu dura eegale. Awwala faraqaa takka mijoon ganama awwala mana kiyya banatte. Okay ayyee. Si namni dura si abbaan si dura galgabsiisee ijoolleen sirraa fuutee shee ergooti fayyaadee. Okay, badi remoto jare wan san mas rumu kote akana ma denga darar ge filo leye nutillen si abdanne way du walin wala turretti tiga madella la lolli arar ge ti huddun madfak huddu fi lolli arar ge da madfak huddu fi lolli arar ge da gara lolli arar ge tigadi kote huddun gamana jirti lolli arar ge miskina waltun way lolli arar ge huddu jirti mal wangari da fakenya la lolli arar ge da akka arar ge ta nabadu bo franch fawi nabad akka arar ge nabad ay lola arar ge di huddu la bera wala fitani inde wal jekki tak huddu na lolli arar ge da ira diga muse Mee farakata kana raba si dabbal difa ma wajjin. Koy belke sa koy umata kitranga pada. Jinni ki wanta kasi gabada. Dalan wala kasi wadu gurtun dalai. Dabbal gafi akatina gafatan. Ayye dapat gafi akatina gafatun sim. No gafatan na jadi dalan wala kana gurtun dalai sa jinni ko tak. Agebat boleso. Wanta kan siman. Yero jalqabatif abbaan barbaadde horii asirratti taa'uun hundi milkeessa qabii, kurcaa qubsa qabii, kichuu qabii, firoo qabii namni hundi keessanii beektan. Akkaan dhalaatiin yoggaa isin mana arusiif banatte. Arrabsee dullatti qamaachaa jee gabbuusee dullatti jee arrabsee ittillee arrabsamu. As jala ijoolleen dhalaatiin ni jirti. Kanarraa kan qabaan kitaabaan si qaban. Michiyyoo jalqaba mana Dr. Loofi mucaa arsii ka'u jiyaanu jiru kan amma kanatti michiyyoon tanya intaltii harargeedha gabbaatee harma if shukumte. Fiidiyoo san deemi Mubaarak jalallaan. Mubaarak warabaale jalallaan. Fiidiyoo nu dura jechuudha. Na dura. Boru halamsuutti jechuudha fakkeenyaaf. Achiin michiyyoon tanya ta harargeedha if shukumteetiin nama 800 gabbuusee mudatar mana saniin qaba. Dullatti hudduu qamaachaa maqaa harargeen balleessa gabbu. Ol seentee jinni ilma haadha sale naan jedhe. Hudduun xiyyaa. Shigiree naa hojii bittamoo haffaasatti yaaddamoo maal abbaa keetiin jedhe yoon anis harmallaa tana eega paaraalii taate harmallaa ammumaan fideenis mana itti mana jedhin sababa saniin itti seene maleen harargee isin kana caalaan jaaladhaan. Okay. Wani si gaafa dhayya galatu si dhageeffadhe gaa. Okay galatu. Dhalaan waan akkanaa godhu gurtutuun irra baay'een dhalaa isaati. Aarsiidha moo harargeedha moo wajjin mammoo shaawa. Dhala arsiiti. Akka dhiiraatti sarargu maaf arsiidha. Dhala arsii abbata kam mi abbata kam. Arsii keessaa dhalaa meeqa harargee keessaa meeqa. Wajjin manaa dhiisudha. Gooticha harargee suuruma agarsiifna. Suuraa sana irrattiin akka isin intala arsii taate kitaaba kanatti si qabadda. Gooticha harargee iskirushuuti san fiti. Iskirushuuti san yoo laalisan. Gooticha harargee iskirushuuti siif hin abboleessoo. Akkasin jee milkeessa waan qabdu Ijoollee arsii dhiiraatti ol guurtan dhalaa teenya harargeetti ol guurtan akkasittiin bira kanatti itti manaas liiqeera. Ammoo akkasii miti habibi ni jirti hundarraa. Sumeyyaa arsii shirkaa intala abbaa kiyyaati faayotee nyaate milkeessa. Sumeyyaa arsii shirkaa tagabbaaftee kaawulaa muttee Aboo mee dabbaal bakka kanatti ogguuta ka dubbadhu. Hai. Cuma intala bahagiati. Akame kenati rumah tu ni. Sagaleen kiyya jira. Wanti susulo.
Suusuna dhageeffadha. Niifin boona dhageeffadha. Suusuna dalaasiiti miti. Warri deengaddoo loltanii Aboo obboleessoo dhageeffadha. Dhugaa himanii firummaan hin baddu dhugaadha. Wanti kun yoo kan jiraatu taate wanti kun akka kaba bal'attu ka godhe dhageeffadha jinniidha. Akka wanti kun kaba bal'attu ka godhe. Yeroo ammaa kana keessatti duraanii qaqallattee jirti. Garuu ammoo osoo gaafa argu sanirraa akkuma gabbuuse sanitti aboo wanti kun nurraa fokkisaa shamarra keenya akkamii waan kana dalaydan jee osoo mana isaa banate silaa lolee yediimtu agarsiise shamarra kun kagabbee waan kana dalagu miti. Kalee isarraa ka'e ilaa guyyaa irraan tanatti kan kan jinnitti nama shan mojjaa torba guyyatti histiif gizee nuti akkana jenneen gabbee kalaalu jiru jinniidha. Akka shamarri kaganaa gayyaa ulleen gabbee waan kana dalagu kagodhaa jiru eenyu jinniidha. Sigalee duraanii shamarraa ni quuqama ni lola ni arrabsa ni arrabsa qoy jinniidha ni arrabsa dhugaadha qoyga. Bara jinni sittin ma duraanii dhugaa shamarra keenya ugaa mala garte nama naa miti dubartii ragaa baatanii anaa godhe. Sittin ma qoyga. Ya garuu saniifu sumayyaan arsiisun ta'e nyaatama jettu sumayyaan arsiiti miti sumayyaan sunis intala argeet ayyaana argeet jetti jala gaddabri ilaali. Maqaa jijjiirratee mara arsii baafatee deemaa jira malee takka shamarree arsii ta'aa san dalaytuun. Sigaltee mitiyyoo maqaan ajjaalaa. Laal nama dhorkuu dandeenyaa miti laal asli wanti si beeku qabdan siifi jinni wanti nu beeku qabdan wanti nuti jechuu jirra amma osoo isin mana keessan banattanii wanti kun shamara keenya fokkisaa akka gandattis haa ta'u akka maqattis haa ta'u waan kana hin dalaginaa jettanii shamarran isin sodaadha. Dhugaan dhuga feetime. Dhugaan amma dhuga feetime. Dhugaan amma dhuga feetime. Dhageeffadhu. Dhugaan amma nama dhuga feetime. Ijoollee waan kana hojjetaa jirtu. Ijoollee Somaalee keessa jirtu. Tagartee sii miti haadhaaf abbaa isii dhalee gurra kanarratti kanatti qicanne laafii galee. Ati mana keetti irraa gabbuuftu nama deemee mana ifii baratee lokata nagateetti irratti hidhatee nama kuma jaafitee abbaa barbaade ol galfatee bira taa'u sii galee. Abbaan fadhe mee waan kana hayyee asli ati amma roobota dabbaali na kam jette amma na kiyya baneetiin taa ijoolleen ofiif jala ate waan kana dalaysiisette ate mana farroqee banatte aboonuti waan ajaa'iba dalagaa olle nama kuma lama kuma sadiin na jala taa olle guyyaa irraan tanaa kanatti waan fadhe mana kee kana dalagu jennaan achirratti mucaan tokko laa mana farroqeettiin ta'u jennaan achi gabbuutee mana kee deemtee banatte kottaa shamarran ol kaa jettee atu edarraa waan kana kaastee atu jammartee waan kana keessatti dhageeffadhu waan kana keessatti miira dhageeffadhu waan kana keessatti miira hinaaffaa keessaa baati namni nama jala wallummaan sammuu deesine waan tan wallaahi bakkee Koy gutak milkesa. akkana jala nama jala taa'uun faayidaa Koy gutak. Awa milkesa gutak nafs. Abang waan garta kira bunjiru. Habibi koy gutak. Bar dala fedde dala islama dala oromo cura sifte untuk lalu sifte mari mani garin dala dia fedde sitte na bani. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu barnu terma kaji cajirro. Banyi afan gari. Koy ha gutak. Kun hinaaffaan jettu obboleessoo. Me koy gutak. Dabbaan nuti laali jinnii fi isaas haa taatu. Nuti Koy dhimma ati gutak isaa apa? qabaa. Ilis koy ha. Isin kabaje wo bar mata ku ban kay bar. Mata ku ber dani opsa ga gutak. Ma yero bar lenca jeftani nduf ne bar. Way mali way cetani nduf ne. Mal dalu Somale kaisa to letani dia ma gola fete namma. Goda dia ma mereka kaisa ni. Angka sini tu baca guru bar. Akka nama wal jaalatu te kana wal beeku te kana wal dhiyaatutti waan gaarii miti dhiisan isin jira malee annatti naaftanii kun gootummaa miti barbaar mallaa fidee duldisu way waan gaarii tiree maala ganda kam mumtee miti kam induftee nama qofa isa jooma furfidde hudduudha hudduudha fidde Dabbaan dhageeffadhu. itti fufa amma Yoo waan kana dalaguu taate namni miidiyaa kanarra jiru tokkoon isaanii namni dhalaa ol baasee achitti hudduu ol deebi jawuun hin jirre. amma itti fufa hundi keessanuu been itti fufa ana balleessee itti fufa dhalaanis itti fufa dhiirtinis itti fufa hudduu wallaala feetan guntuta wallaala asliin jaartii qaba jaartii tan ta'e hudduu laaltu osoo namni jaartii tan ta'e akkas godhee hai sin gammachiisu jaartii ta'e akkas hin gootu obboleettii ta'e akkas hin gootu ifi jaartii fuutee jaartii ta'e haayigattee dhalaa biraa kana godhu jirta dhalaa santu sammuu hin qabdu godhi hoolaa argatte godhi garuu naa mali agendaan kun guyyaa lama ranceewu wanni hudduu kun guyyuma lama boodanii kufti boodanii baddi baariyaaliin duraan dhufe huddumaan kutan jiru kun Dabbaan galatoomi gutaka anaa ijoollee sanii waa himu kee gartee aartee gatarte dabbaan sagalee xiyya dhageessaami ba'uuf hin deema diraal naa gabaabsi ayyee wooma gabaabduun dubbaddaa
Laali anta kaffaa xiqqeenyaaf dhagaa bubbeen hin fuune jaanii. Asli hundi kasuma qurcaa dhiifama. Xiqqeenyaaf dhagaa bubbeen hin fuune jaanii saniif ijoollee tana kabajee gartee nama ol guddatu nama ganaaf baru jee isin keessa taa'ee isin dhageeffachaa jira. Namoonni hedduullee komantii irratti barreessanii gartee diinaa ol bu'i maal maal jecha jiran. Anammoo waan gartee taa'u jiruuf hin beekaa waan taateef komantii namaan laalle. Laal waan kana kumaan jalqaba je waan kana dhaabsisuudhaaf jalqaba irratti gahee guddaa kan qabu talaadha malee ijoollee tanaan. Ijoollee tanaan na arsee wala anumaa uumama gootee bara anumaa abbaa ijaa gootee anumaa hinaaf tuquu deemti ijoolleen kuttee waan biraa bitte. Ati gaamma as fittee sin deebisin ati kana dura gootee gartee hundarraa guddattee jirta meesii ni beekta waan ta'eef jechuudha. Laala adda baakiyyaa. Hanqa danda'ametti gartee kan waan kana dhaabsisuu danda'u warra shamarranii. Diinaa ol goota kadhiifama yoom fedhe akka caalaa nuureen faan suuraa isaanii irra kaatanii viidiyoo waraaban akka jaalibsaan faan sun sagalee isaanii muratanii poosti godhasanii godhee dhuman dhiisa baran. Garuu inni isaan miidha. Rakkina isaanii muurra rakkina isaanii dadhabuurra yoom fiyyaamee na dhagaanii dubbadde jeeti malee biyyoota kana dalagee laa ijoollee tanyaan isin tigirtu jee uummata fuuldura qabee gabiyaa isaanii laanfeessuu bar waastin ulfaattu bar garuu sun gaarii miti. Akkana godhuun kee waan sirriitti dhibbaa dhibbatti laal dabbaal kiyya guutuu akka dhaamsanaaf isaan hundaaf hojjetu namni kana jala jiru guututti. Dhalaan teenya hadaraa dhalaan teenya waan namni isin irra dalagaa jiru kanarraa guddadhaa. An wallaahi wabillaa ijoollee dhiiraa taasisaa san keessa namni tokko minaan komadhu hin jiru. Namuutu gartee waan karaarra taa'u guddaafaa karaarra taa'u gartee mukaan gara galchee bira gabiruun gartee waan mudur jiraati. Yoo abbaan kabajaa fi goree namni illeen isaan kabaja. Dhalaadhaatu waan kana karaa jiraaf. Gaafa jalqaba gartee wantoota akkanaatu hin gadhooftu dhalaa lamaan saniitu eegal. Dhalaa lamaan san namni hundinuu osuma bira taa'utiiti. Tagartee silaa naamusa hanta teessulleen dirree baafattee bobbaansii kanuma taate. Sidigalee inumaa amma fixaniitiiti tanummaan nagayaatu kaameraa bantee duratti qabdee mudhii gaheetti irratti deebistee cal jettee bira teessi. Tanummaan silaa gartee duraan asirratti nama wayyaadhaaf teenyu jechuudha. Saniif dogongora guddaa kana kan uumaa jiru dhala. Dhalaan ammoo yoo maraattuu guddaafaa haadha abbaan qabne tarraa hamata namaatiif tarabbiidhaa darbamte kataatu taate. Aboo guddaa baadhoonni Somaalee tanaa keessattuu Somaalee tana guddaafumaa guutee dhugaa rabbii sin jaani wallahi. Somaalee tana harkirra caalu guddaafaadha wallahi billahi. Amma Dubaay keessa diinaa ol guutaa kan meeqa inni dubbanne. Dubaay keessatti dhalaan baalegee jaamtu buuteeti ijaazaa dhiiraan tuqamti malee as gubbatti hudduu siin gurgurtu. Saawudiitti dhalaan baalegee jaamtu miseenjaraa fi zeenii keessaa waan goote gooti malee as gubbatti hudduu gurgurtu. Inni warra diyaaspoora warra faranjii ni hin jirtu. Dhalaan maraattee zubaalaa taatee haadha kuttee gallakkifte sanuma biddeena Somaalee ajaa'aa san nyaattu san. Yoo miskiinummaa isii keessi gira yoo baalagummaa isii harka qabu. Meelaa laara bisotaadha. Somaalee keessaan baatu wanti takka illee. Wanta kan isinitti himaan. Fooloon ati akka fidduu sin jirtu. Giftiin ati akkatti argattu sin jirtu. Maqaa ibballeessita, haatima ibballeessita, heeruma if kutta. Baalagummaan akkanaatuun keessattuu harargee keessa bal'atti. Dhugaa walitti mun gaariidha. Baalagummaan akkanaatuun shawaan kiristaanaafi? Wallaggi kiristaanaafi? Kiristaanni masqala kaayyatee deemu shawaa fi wallaggaa sun akka waan muslimni harargee kun godhu hin godhu. Tun beekama. Baalagoota. Waanuma akka. Dubeeraa fi deessara lultee tika natti naaf tangeetta akka nama waan wannoo. Waan nuti deessisa dubbanne naaf waan si dubban. Okay dubbadhu maamee niin baanes. Galatoomii ulfaadhu waan gaariirraa dubbattanillee amma takkallee bana baneen beeku har'ammoo mana banee waan kana dubbachuu ture xiqqeessinarraa cufaame. Jarana galatooma ulfaadha durarratti salaamu alaikum akkamii jirtanii. Jarana wanni nuti beenu shamarran harargee takaleessa warqii gurrarraa baastee mormas irraa baastee ulamaa harargeetti makiinaa bitaa turte. Garasaa nama meeqa nyaachisaa turte. Qaariyaa nama meeqa teessisaa turte. Nuti sani dubartiin harargeetta nuti beenu. Hunda caalaa immoo qabu kamini beektaa hunda caalaa warra waan akkasii san pooloo godhee waan akkasii hin galle deemee san hordu fi rakkoo gurguddaa qaba. Isin nama 100 kaasi galaa gettee himaan buuchi amma. Pooloo godha ugaa isin jedhanii tala hudduu siiruu san isin pooloo godha. Koppiliin godha ugaa isin jedhan albergoo san isin koppiliin godha. Kijibtoota. Getti imma. Kawan Islam gote mata bocora laal dabbal maammallee dubbachaa jira rakkoo waan jiraan beekta amma namni keenya kuni kallattuma fedhiin waan taate kallattuma fooloo harkatuun barbaada amma rakkoon ijoollee sanii ijoolleen fiddeet girri isaan kun hundi isaa dhufee jala guutaami hoggaa ijoolleen xiqqoo hudduu lulte akka jirtanitti fooloo godhaa jettiin fooloo barbaada irra baay'inaan. Kau follow kuma di bala makan namni siarap surra follow shanta makan namni ugas arke gasti tiaka kurca hati til segal curra wajah sigale. Dabbal gala to melada ma.
Eeggannoo godhuu qabdi. Amma waan inni beektan jaran wanni nuti rakkanne beera biyya Somaaliyaa keessa taa'u kana laal jaran wanni isin hubachuu qabdan. Beerri kun takkaffaa wallaahi wabillaal kariim qaama isaanii katakkaa xureen amata 9 takka irraan dhiqamin kana asirratti as baasaniiti asirra nutti hin ta'anii maqaa shamarra keenyaa nyaachaa jiran. Shamarran harargeetta nuti beenu ta gurra sirraa dahaba baastee mormarraa kuttee gurgurtee ulamaa makiinaa bittuu fi masgiidaa fi madarasaa fa'aa ittiin ijaartu beena nuti. Ittiin galee miti. Beerri Somaaliyaa harargee tana keessa bar beerri Somaaliyaa tanarraa diqaalaa dhalee nutti fidaa jiru harargee keessa nutti fidaa jiru ijoolluma Somaaliyaa keessa har'a kana godhattu tana. Garuu ijoollee tana akkamitti dhabamsiisuu dandeenyaaf akkamitti isaan kana calfirraa godhuu dandeenyirra siraa hojjenne bareedaadha ture. Dhiirri Somaaliyaa keessa jiru obboleessi kiyyaa fi kadabbaal kabayaan fa'aan qorcaa fa'aan warri biyya san keessa jirtu waan barbaade nu gaafate beera nama 3-4-5 hin caalle warra asirraa hudduu dambanee beera xuraawaa akkana godhatu kana yoo barbaade laqaaqee qabee yoo nuu fide bakka kanatti waan barbaadu nurraan argataa jechuudha an akka kiyyatti. So walumaa gala yoo kanan goone beerri kun maqaa shamarran keenyaatii fi haadholii ulamaa'ii teenyaa balleessaa jira jechuudha. Harargee keessatti ni beektan. Haati dubara 2-3 qabdu bar takka halkan hirriba raftu sababiin isaanii beektaa isii eegaa bulte akkamitti tarii isiin tun yoo hirriba raftellee intal miila addaan qabattee rafin jettee qunxuxxee tumtee miila sii akka walii qabattee raftu gooti haati Harargee. Nin sobee dhugaan jiru kana wallaahi qofa keessa qunxuxxeeti maali kana rafuun baxiraana baalagee jettee haadholiin teenya dubara akkasii raffisaa turte. Akkasii guddifte guddisaa akkasii nu guddisan. Isin galee miti beera saqaccaana Somaalee tana keessa taa'ee asirraa ilmaan horee halkanii guyyaa Somaaleen fadaaddamee halkanii guyyaa isin galee miti asirra dhufee ol qabi asirraa si jige jarana dhiifama naa godha tokko maal jeen har'a warra baalee tokko ni beektaa afaanin naa dhuufii jeen hudduudhaan as garagalee natti.